jennee kaanaan kanumaan jalqabnaan afaanuma keenyaan. Ashamaa harka fuunee kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota sagantaa kana akkuma baratame sagantaa dabre keessatti kan nu ilaalaa jirru waa'ee tuuliiti. Waa'ee tuulii keessaa ayyoo kan yaadattanu waa'ee laasoo tuuliiti kan nu ilaalaa turre. Laasoo tuulii haala fayyadama isaa akkaataa itti fayyadamnu laallee turre. Warri ilaalan viidiyoo duubatti deebitanii ilaaluu dandeessanii. Sagantaa irraa kenna keessatti ammoo akkasuma faayidaa laasoo tuuliitti dabalamee kan dhufe jechuun faayidaan laasoo tuulii akkuma beektan waan tokko filachuuf kan nu gargaaru yoo ta'u, kunis objective yookaan quick selection tooliin kunis kan nu barbaachisu wanta tokko haala kamiin karaa ariitiitiin filachuu dandeenya kan jedhu kan nu agarsiisudha. Mee faayidaa isaatii fi haala itti fayyadama isaa walumaan haa ilaallu. Kan laasoo tuulitti aaneetiin argamu kunis filannuudhaaf kan nu tajaajilu bataniin tun jechuudha. Yookaan ammoo tuuliin kana kilik gooneetiin yoo irra kan turu taate filannoon isa jala jiru akkuma kana dura nu baya. Amma filannoo lamaan qabna. Quick selection toolii fi magic wand tool kan jedhu kana mee akkasuma keyboard irraa shortcutiin isaa W dha akkuma amma argaa jirru kana. Quick selection toolii mee haala itti fayyadama isaa walumaan haa ilaallu. Quick selection toolii itti fayyadamuudhaaf jalqaba picture wayii asirratti add gochuu qabna. Mee picture wayii walumaan asirratti add goonu place jechuudhaan bakka foldera picture keenya keessa jiru deemneetiin picture keenya garana add gochuun place jechuudhaan picture garana add gochuun ni danda'ama. Akkuma baratame size picturecha erga sirreeffanneen boodatti yookaan iddoo isaas erga sirreeffanneen boodatti haala kanaan mallattoo raayitan irratti kilik gochuudhaan pictureicha maal gochuu dandeenya add gochuu dandeenya. Pictureicha haala barbaanneen cut copy maal gochuudhaaf akkuma baratame ammas pictureicha irratti yookaan layerii pictureicha irra jiru irratti right kilik gochuudhaan raster layer haa jennuuni. Haala kanaan pictureicha haala barbaanneen edit gochuu ni dandeenya. Akkuma kaawwane akkuma batanii kaawwane yookaan tuulii kaawwane akkuma argaa jirru kick baariin gubbarratti nu dhufaa jira. Kick baarii kanaan wal qabate afur akkuma jalqabaa kun eriyaa haaraa filachuudhaaf kun ammoo eriyaa haaraa filatame eriyaa duraan filatame irratti dabaluuf yoo nu gargaaru kun ammoo eriyaa filatame irraa hir'isuuf nu gargaara. Kan kaawwan irraa adda isa godhu ammoo kan dhumaa kun maaliif nu tajaajila? Karsariin teenya nu jirti miti maawuziin keenya kun ni jira miti saayizii isaa guddisuu fi xiqqeessuuf nu tajaajila. Haaluma argaa jirru kanaan filannoo isaa irratti hundoofne yommuu inni quick selectionin kun maal irratti hundaa'eeti wanta tokko select gochuu kan danda'u akkuma jenne maal irratti hundaa'eeti pixelii irratti hundaa'eeti akkuma yeroo dabre magnetic lasso tooliin pixelii irratti hundaa'eetiin select godhu kunis maal irratti hundaa'eeti kan inni select godhu pixelii irratti hundaa'eeti select godhu. Erga pixelii irratti hundaa'ee select godhe haalli inni ittiin pixelii qabu kun karaa kamiin waan gochuu dandeenya dafeetiin yookaan ammoo select gochuu danda'uu fi yeroo yookaan ammoo tokko pixelii isaa irratti hundaa'eetiin select gochuun isaa maal irratti hundaa'ee hardness kana irratti hundaa'eeti haala kanaan kan ibsuu danda'u. Kan biraa ammoo saayiziin isaa akkuma jenne maawuzii hir'isuu fi xiqqeessuudhaaf kan inni nu tajaajilu. Erga maawuzii keenya sirreessineetiin hardness softness isaa erga sirreessineen boodatti kilik gochuu qofaan maal gochuu dandeenya filachuu dandeenya xiqqoo maawuzii saayizii isaa guddifnu. Haala kanaan kilik gochuu qofaan maal goonee jirra halluu wal fakkaatan filannee jira. Halluu wal fakkaatan fakkeenyaaf magaala fillee jirra. Itti dabaluudhaaf eriyaa duraan filatame irratti dabaluudhaaf maal goona jennee jirra. Pilaasii tana irratti deebisuudhaan maal gochuu dandeenya kilik gochuu dandeenya. Kan itti aanu halluu itti aanu filatee jira. Pictureicha keenya gara gubbaatti ol siisuudhaaf ispeesii press goone keyboard irraa maawuzii kilik gochuudhaan maawuziidhaan ol harkisuu ni dandeenya. Akkuma jenne pilaasii tana irratti jiraachuu isaa mirkaneeffachuudhaan eriyaa itti aanu filachuudhaaf kilik godhaa maal goona jechuudha. Eriyaa hanga barbaanne keessa galfachuu ni dandeenya. Haala kanaan karaa salphaan maal gochuu dandeenya filachuu ni dandeenya. Objectii barbaanne objectii kana copy gochuu paste cut gochuu akkasuma ammas halluu biraa bakka buusu akkuma duraan barreessan maal gochuu dandeenya layerii haaraa bannee copy gochuu ni dandeenya. Fakkeenyaaf eriyaa pictureicha kana copy gochuudhaaf control plus C yookaan ammoo waan keessa galle
warning maaliif natti kenna asitee kanatti akkuma arginu eeriyaan an filadhe yookaan ammoo picture an filadhe brush kan jedhu layer 1 miti anammoo maalirra jira layer 1 filadhee jira kanaaf copy gochuu hin danda'u sababni isaa layer 1 maalinni empty sabab saniif warning inni kanatti kennu brush irra deebi'atiniin control plus yookaan jedhu ta'e maal godha copy godhee jira jechuudha amma layer 1 filadheetiniin control plus v yookaan edit keessa seeneetiniin control plus v akkuma jenne asirraallee paste gochuu ni dandeenya paste yookaan jedhuun kan ta'u ta'e haaluma margaa jirruun layer 1 irratti kan copy goone san paste godhee jira es jira kan copy godhe wal jala jira waan ta'eef haala kanaan laaluu ni dandeenya sababni nu filannuun beekamaadha copy maal gochuu kalarii bakka buusuuf jenneerra kan itti aanu ammoo key selection gaditti kan argamu kun magic wand tool kan jedhu kun kunis pixel irratti hundaa'eeti kan wanta tokko select godhu haaluma argaa jirru kanaan click gochuudhaan maal gochuu dandeenya select gochuu dandeenya sababni inni selecting godhiniif area kana filateef maal yoo ka jennu taate layer 1 irra jira layer 1 bakka tana qofa bakki kun duwwaa waan ta'eef kan waan godhu duubatti adeemu yookaan control plus d jedhuuni control plus d jedheni selection keessa bahe brushni kun eessarra jira brusha layer brusha jedhu kanarra jira isarratti deebi'uudhaan click godhe haala kanaan maal godha automatically dafeetu kalarii wal fakkaatan yookaan ammoo pixelii groupiin isaanii tokko dafee filataa jechuudha groupiin isaanii tokko yoo jennu kalariin isaanii wal fakkaatan jechuudha fakkeenyaaf kanarratti click yoo godhe haala kanaan wanna walitti dhiyaatan filataa jechuudha kan itti aanu kanas maddiidhaan click yoo kan goonu taate haaluma margaa jirtan kanaan itti deebi'eetiniin filata wanna itti aanu walirratti groupii tokko jechuudha look haala kanaan itti dabaluu ni dandeenya fakkeenyaaf haala kanaan click gochaa maal gochuu dandeenya select gochuu ni dandeenya look haala kanaan select gochuu ni dandeenya kan select goone kana copy gochuu paste gochuu ni dandeenya fakkeenyaaf wanta bakka filadhe kana akkanuma dhiisee bakka filadhe kanatti akkanuma dhiisee burusha kana yoo kan dho'isu taate filannoon kiyya akkuma filadhetti hafee jira kanaaf ammoo filannoo kana maal godha fakkeenyaaf iddoo filadhe kana iddoo shape kanatti jechuudha layerii haaraa bane mee wanno kalara wayii aanaqu fakkeenyaaf haa jennuuti bifa yeloo haala nuti haala kanaan deemne burusha bira dhayne look koddaa bira dhayne haala kanaan iddoo barbaanetti maal naquu dandeenya jechuudha kalara barbaanne bakka buusuu dandeenya selection keessa magic wand tool kana yommuu fayyadamnu magic wand tool kana yommuu fayyadamnu wanti nu eeggachuu qabnu as gubbaa kanatti waa sadii baay'ee important kan ta'an fakkeenyaaf tolerance kana duwwarra yoo kan kennu taate yommuu ani waan kana filachuu yaalutti maal godha brush irratti deebuun qaba jalqaba yommuu wanta kana filachuu yaalutti maal godha area hunda filatan harka area hunda filata akkuma argaa jirru kanatti look maal gochuu tolerance kana haaluma guddisaa deemuun area wannoo jedhu irratti area ani filadhu irratti naaf dhiyaataa deema ammas fakkeenyaaf yommuu ani area an filachuu barbaade maa inni bifa magaala kan bifni magaalli kana qofa miti asis bifni magaalli jira asis bifni magaalli jira kanaafuu bifa magaala kana bakka jiru hunda deemeetiin filata kana maal gochuu qabna contiguous kan jedhu kan irratti click yoo kan goonu taate area ani filadhe qofa filata fakkeenyaaf haa jennuuti tolerance isaa haaluma guddisaa deemnuun area an filadhutti naaf dhiyaataa deema jechuudha fakkeenyaaf area man barbaadu qofa filata jechuudha tolerance haaluma guddisaa deemnu shuu look ammas garaagarummaan isaa maa inni kan biraa ammoo contiguous kun yoo kan select kan taane kan ta'u taate bifa wal fakkaatan hunda bira deemee filata fakkeenyaaf bifni magaalli as jira kanas filate akka bifa magaalaatti filate kanas bakka bifni wal fakkaatu hundarra deemee filate duuba taatee ifnu bifni yeloon kun as qofa jira miti bifa yeloo asii qofa filate jechuudha contiguous kun yoo active kan ta'u taate kun ammoo yoo active kan goonu kan ta'u ta'e maal goona bifuma ani filadhe area man filadhe san bifa wal fakkaatu filata fakkeenyaaf as bifa kana tolerance isaa haaluma guddisaa deemnuun area an filadhe qofa
irratti hundaa'eetiin pikseelii iddoo an kilik irratti godhe qofa irratti hundaa'eetiin filata jechuudha. Duubatti deebi'u ala ba'ee haala kanaan eeriyaa an kilik godhe irratti hundaa'eetiin maal godha toleraansii waan guddiseef haala kanaan filataa deema jechuudha. Haaluma argaa jirru kanaan. Baay'ee zawee sirriitti zuum gochuu qabna. Wanta kana sirriitti wannoo argatuudhaaf jechuudha. Fakkeenyaaf haala kanaan keessaa ba'a maaliif bifni adiin kun iddoo jira waan ta'eef.